Hayyee bismillaahi irrahmaan irrahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin darsii insha Allah darsii teenya sadaffaadha waraabeetiin isin ergaa darsiin sadaffaatu waa hedduu of keessaa qabdi waan isin teessuuf waliin laalla darsiin sadaffaatu ni addarsu athaalithu الحروف المقطعة جامتي حروف المقطعة jechuu fi حروف الهجائي wal dhabdi حروف الهجاء jennuun alif baa taa thaa ta kopha kophatti teessu tana jechuudha. Muqaxxa'aan ammoo takkaas ni jirti, lamaas ni jirti, ta walit jirtu, sadiis ta walit jirtu, afuriis ta walit jirtu ni jirti, akkasuma shaniis ta walit jirtu ni jirti jechuudha. Muqaxxa'aa jaaniin. Isiin tuni maddiin quraana keessatti bakka lama qoodamti. Maddii asliitii fi ta farcii akkasuma maddii muqaxxa'aa. Huruufni muqaxxa'aatis kophatti maddii qaba. Maddul aslii fi farciinis kophatti maddummaa qaban jechuudha. Amma ka asii kuni waan huruufa muqaxxa'aa ta'e guutuu as nuu fide. Muqaxxa'aa ka jennuun kami? Alif laam miim ka jennuun saad qaaf nuun alif laam raa xaa siin ka jennu kana huruufa muqaxxa'aa jaaniin. Inni muqaxxa'aa kuni waliigala suuraa 29 jalqaba isaarra jira. Akkasuma huruufni hija'atis 29 alifii wajjin. Yoo alifii fi alif irraa dhiifne alifii fi laam irraa dhiifnu 28 alif itti daanu 29. Huruufni muqaxxa'aa kunis suuraan inni eegala isaarra jiru suuraa 29. Suuraan 29 tuni huruufni gartee 29 kuni bikka 14tti walitti qabama. Bakki 14 inni walitti qabamu kunoo kanuma nu dura jiru kana darsiin sadaffaa kun yoo kalakkooytan taatan 14 taati jechuudha. Alif laam miim taakka jennee alif laam miim saad jennee lama sadi afur jennee 14 lakkooynaa jechuudha. Haaya inni 14 lakkooynu kun deebi'eeti afur irra hirama ammaas. Afur irra hogguu hirame tokkoffaan warra humaan harkifamne lammaffaan warra lama harkifamu sadaffaan afur shan harkifama afraffaan jaha harkifamaa jechuudha. Haya amma gaa barree jechuun hanga inni harkifamu. Ka tokkoffaa ka humaan harkifamne sun eenyu? Alif. Alif waa takka hin harkifamu. Ka lammaffaa ka lama harkifamu hoo? Ha'aa fi ya'aa fi xa'aa fi haa ra. Hayyuun xahuura jechuudha. Hayyuun xahuura ka jennuun inni lama lama harkifama. Lamaa gadi hin ta'u lama biraas hin dabru. Haya ayin ka jennu immoo ayini inni afur shan harkifamaa jechuudha. Afur gaafa quraana jarjarsinee oofnu shan ammoo quraana suuta oofnu jechuudha. Ka xumuraa jaha harkifama jechuudha. Eenyu suni siinii fi nuunii fi qaaf saad laam kaaf miimi. Sanaqussu lakumi jechuudha. Kun meeqa harkifama? Jaha harkifama jechuudha. Amma saniifuu asirra barre jechuudha. Amma asirra laaltaniituma ijaan warri humaa hin harkifamne aliifi kagartee lama harkifamu hayyuun xahuura kagartee afur shanii ayinii kagartee jaha sanaqussu lakum siinii fi nuunii fi qaafii fi saadii fi laamii fi kaafii miimi kaafii fi miimii jechuudha. Haya akkan amma barre jechuun mahirii isiinis digdamii fi sagalii digdamii sagalan bikka 14tti wali qabamti bikka kudha afuran bikka afur irra hiramti afran warra humaan harkifamne ka lama harkifamu ka afur shanii ka jahaa haya akkitti ka humaan harkifamne aliifi ka lama harkifamu hayyun xahuraa kammoo afur shanii ayinii qofa ka gartee jahaa sanaqussu lakumii jechuun. Akki isin itti qaramtu hoo kunoo akka kana ta'a. Alif hangasuma jaamalaala hin harkifamu inni. Alif laam miim. Alif laam miim sood. Alif laam raa. Alif Laam Miim Raa Kaaf Haa Yaa Ayn Saad Xaaha Xaasiim Miim Xaasiin Yaasiin Sood Xaamiim Xaamiim Cayn Siin Nuun. Akkana jechuu jarri imma jaha jaha kuni warra sanaqussu lakumiiti jenne. Darsiin sadaffaa kana fakkaatti. Qaceellotti kaanan je'e sanitti jechuun warra harkifamuus hanga harkifamu beekuu wajjin akkasin naa baaftanii. Baarakallahu fiikum.